Yeroo jaalalaa keenya kan isin biraan ga'an Mooneet Beeksisaati. Galaanoo Araggaan jedhama. Godina Shawaa Kaabaa Salaalee, ganda Darroo Cangiitti dhaladhe. Mee akkamitti miidhamtee, maaltu sirra ga'e? Mee jalqabumarraa kaasii naaf himi. Wanti narra ga'e, anis asuma Adaamaan hojjedhaayyuu, akka tasaa bara 2013 gara biyyaa galee maatii bira. Akka tasaa micayyoo Naanaati jedhamu sana wal baree, sana booda naannoo ji'a 4 booda namni biraa akka waraqata ergee natti himte. Maatiitti waraqata ergannaan jette. Anis akkam wayyaree, maal goota jennaan, anis si malee nama biraan barbaadu, maal maal jette. Sana booda maatitti illee himte. Maatiin kanuma heerume, anuma amma dhufe kana heerume jedhaniini. Ishiinis diddee, anumaaf ishii walii gallee gara Finfinneetti deemte jechuudha. Gara Finfinnee dhuftee bakka akkasumatti waliin turre, naannoo ji'a 7 waliin turre jaalalumaan. Anis yeroo tokko tokko hojiidhaan busy waan ta'eef silkii yeroon jalaa kaasuu deemaa bilbiltee yeroo na dhabde, ishiin illee naarti, daftee natti aarti. Yeroo sana jaalala naaf qabdi natti fakkaate garuu. Innaa akkasumatti osoo waliin jirru naannoo waggaa 1 fi ji'a 5 waliin turre. Waggaa 1 fi ji'a 5 erga turree booda hiika darbee irratti maatii naa beeksisi naan jette. Maatii naa beeksisi jettee, anis achiin isheedhee maatii beeksisee, maatiidhaan ishiin illee bilbiltee Finfinneerti waraqata fudhaa jetteeni, maatiinis fudhatanii, sana booda ishiin yaa'u nama biraa walitti dhufteerteetti fakkaate, achitti yaa'u kabajaa maatiitti jettee natti fakkaate galuu didde Finfinneedha. Naa galuu didde, gali kaadhee yeroon bilbilee gaafadhe, qo'ee xiqqoon tura naan jetti. Akkasumatti waraqanni ergamee tooni naannoo ji'a 1 turte. Sana boodaanis maatitti bilbileen, mucayyoo maal dhufuu akkanaa jennaan, yaa dhuftu maal maal jedhanii, achi yeruma sana biyya gara biyyaa galtee. Finfinnee mana kireessiteet Finfinneetti ishee galchite moo waliin mana tokko keessa jiraachaa turtan moo akkamiin? Obboleettii bira turte ishiin Finfinneetti. Achi garuu obboleettii bira hin jira naan jetti malee obboleettii bira hin turre yeroo sana. Ani garuu akka achi turte hin beeka, garuu ishiin obboleettii bira hin jirtu. Qaamaan dhaqxee waliin argitanii? Qaamaan dhaqee argee beeku, biyyatti erga wal agarree waliin haasofneeti, ergasii waliin agarre. Bilbilumaan haasoftu yeroo Bilbilumaan haasofna. Tole. Akkasumatti yosuma jiru kana booda gara biyyaa hin galtee, anis biyya bu'een, ishumti na waamtee waan jiru, waan aadaa Oromoo irra jiru hundumaayyuu guutee, achuma guyyaa sana maatuma biratti anuma waliin galtee, walumaan achi bullee, ani isheen ganama gara maatii galtee, ani as gara Adaamaa dhufee, ergasii booda akkasumatti isheenis maatii biratti haftee naannoo ji'a 3 maal waliin turre. Bilbilaan hin haasofnaa, waan na barbaachisu kana naa godhi, maal maal hin jettee, anis waan isheen barbaaddu hundumaa nan guutaaf maatuma biratti. Sana booda anis of biratti waameen hojii wayii banuuf barbaade, ishee gaafannaan nan dhufa naan jette. Qubeellaallee gooteettaa fi suura irratti argeera na fakkaata. Qubeellaa godhanneera. Sana booda osoo na bira dhufaa jirtu magaaluma Kuyyuutti mucayyoo biyya Arabaa irratti takka wal arganii, achitti bakka yaada jijjiirratte, yaada na bira dhufuu jijjiirrattee, isheen biyya alaas si arga maal maal jettee natti fakkaate. Innaa bilbila ishii cuftee jechuudha. Bilbila gaafa cuftu anis dawwalee bilbilli cufaadha. Annaa biraati irratti dawwalee argadhee, maali yaada jijjiirte kana innaan, qo'e nan dhufa naan jettee, achuma maatii bira bulii magaaluma sana jedhee, firaachi hin qabdu ishee. Achi maatii biras buluu iddeetuma aluma guyyaa 5f aluma bultee, yaa'u namoonni tokko tokkos bakka isheen bulaa turte natti himaniiru, garuu ani ishii waan an amanuuf oduu namaas hin dhaga'uun ture. Sana booda achi mucayyoo waliin gara Finfinnee dhufanii, achittis naannoo torban tokkoo ta'an dhokattee ishee wajjin jechuudha. Yeroo sana isheen achitti nama biraa faana walitti dhufteerti jechuudha. Innaa anis gochaa ishee kana amanuma dadhabeen bahee ilaaluudhaaf murteesse. Anis maatiidhaa bilbileen, mucayyoon akkas akkas gochaa jirti, waan hin taane gochaa jirti waan ta'eef intala keessan gorsaa, maal maal jedhee maatiidhaan mari'adhe. Maatii ishiitiin mari'adhe jechuudha. Maatii ishiitis ishiidhaaf bilbilanii, maaliif asii fachi deddeemta, maal maal jedhanii itti dubbatanii, sana booda anaafis naa bilbilanii ofitti fidinaan jedhan. Achiin ishii erga isin jettanii dheen ishiidhaaf bilbilee jechuudha. Bilbilee fi dhuftonnaan hin dhufu naan jette, bakka rakkoon qabu dheen dhiise. Achii torbee tokko booda naa bilbiltee, amma nan dhufa naan jette. Toleen taadhee tan bahee Finfinneedhaaf fuudhee waliin jireenya eegalee jechuudha Adaamatti. As dhuftee? Na bira dhuftee waliin jireenya erga eegallee booda guyyaa 2 booda intala ishee hiriyaa ishee sana waamte. Hiriyaa ishee sana waamnan, maaliif waamte jennaan, waliin haa jiraattu naan jette. Maaliif jennaan, yaa'u waliin biyya alaa deemuudhaaf waan ta'eef ammasitti nu biraa boqottu jette. Rakkoon qabu, erga hiriyaa ta'e taate yaa dhufte jedheenis hin dhuftee nama waliin jireenya hin eegaltee. Yaa'u mana ani hojii waan nan ooluuf isaan waan tokko tokko hojjechaa oolu, silkiinis ta'e waa isinan dhadhagaa ture. Innaa achi mucayyoo sunuma faana jiraachuu eegaltee yeroo baay'ee silkii kana hin haasofti, fira koo itti qabatteerti bilbila. Eenyutu ishee, hiriyaa ishee moo ishee kan Lakkee, haadha manaa kee? Kee. Achi eenyu dheegaa hun gaafadhe, fira naan jetti. Anis imman dhiisaa, yaa daftee daftee yeroo baay'ee bilbiltiif. Kanaafis naa garuu yaa shakkaaman dhufe. Achi oduu wayii sinan dhaga'e, wannan isa waliin hin jiraadhu, wannan inni harkaa qabu nyaadhee deema, maal maal irree kan jettu nan dhaga'e oduu. Hiriyaa ishee sanatti himteet, hiriyaa ishee sun immoo gwaaddanyoota kiyyatti himan jechuudha. Isaan akkas akkas jechaa jirti waan ta'eef irraa of qusadhu naan jedhan. Lakki, akkas hin gootu, akkamitti akkana gooti, nuti otoo ta'ee ijoollee biyya tokkooti, ollaadha, warra wal miidhu miti, maal maal jedheen. Hin ta'a bakka jedhanii isaan hin dhiisanii. Sana booda bakka guyyaa wal loluu eegallu silkii bilbiltee, naannoo keenya ibsaan guyyaa 3 moo akkas badee ture. Gaafa ibsaan dhufu chaarjirraa akkuma kaa'atteen bilbila akkuma banteen bilbilte. Bilbiltee haasofsiiste. Firuma isheen jedhu sana jechuudha. Erga haasofsiistee booda anis shakkee tana, maaliif dawwaltee fi jennaan, nagaan gaafadhaafanii naan jette. Sii booda bakka kana booda akka irratti hin bilbillee hin jedheeni zi'umatti. Achiin hojii yeroo sana galgalan seenayyuu naannoo isaa 11 hojii deemen, iddoo hojii ga'ee deebi'eenis gochaa ishee waan baay'ee na aarseef deebi'een lammaffaa mucaa sana irratti hin bilbilin eetti dubbannaan, na dhowwartaa jettee bilbiltee hoggasuma jaarsa kiyya jetteen. Jaarsa kiyya? Jaarsa Eenyuun? Kiyyette. Situ jaarsa kiyya? Isheetu mucaa sanaan jaarsa kiyyaadhaan malee. Si bira teesseeti isaan bira jaarsa teessee. kiyya jette? Ah. Anis gaafa isheen akkas jettu baay'ee wanta baay'een gaddeetuma bakka waan godhu wallaaleen bilbiluma harkaa fuudhan ootakkicha bichaan rukutee, sana booda aareen manaa ba'ee deeme. Manaa ba'ee deemee hoggasuma mucaadhaa bilbileef. Ergan bilbileefi booda, maaliif siyaasofsiissi mucayyoon kun haadha manaatii jennaan, lakki na fuudhi naan jechaa jirti naan jedhe mucaan. Akkamitti akkan isin jette, ani koo abbaa manaa ishiiti jedheen. Inni sirrifatee, akkamitti otoo abbaa manaa qabdu akkana namaan jetti, maali jedheetuma rifatee narraa fi bakka baay'een jaaladha waan ta'eef inni ishii dhabee jiraachuu hin danda'u. Kan atis kan hiree keetii barbaaddadhu, tana tuni haadha manaa koo waan ta'eef naa dhiisii narraa hafin jedheen. Achii innis rakkoo hin qabu naan jedhe. Ani xiqqoo gaafa san baay'ee waan ana aareef aluman ture. Ergasii bilbilteef, bilbila hiriyaa ishee saniin bilbilteefi, obboleessa kiyya baadiyyaadha dhufeeti waan ta'eef ati wanni inni jedhi siin jedhu hin dhaga'iin jetteen. Achii naa bilbile, inni mucaan hoggasuma naa bilbilee, amma yookiin obboleessa kiyya baadiyyaadha dhufeeti naan jette, dhugumaa naan jedhe. Ani obboleessa ishii miti, nama haadha manaa kiyya, ani abbaa manaa ishiiti jedheetti hime. Innis ani akka hin beeku garuu akkasinaan jechaa jirti jedhee, lakki dhiisati kana booda hin jedhe. Anaan nan dhiisa naan jedhe, garuu waliin isaan bilbila haasawama turan. Haa, ani iddoo hojii waan hin turuuf naa hin argu. Sana booda anis amala tokko tokko waan irratti sababa sanii amala tokko tokko yeroo bakka kaayyoon waliin jiraachuu akka hin qabne bakka waanuma adda addaa irratti argaan dhufe, garuu gorsaatuman ture, maal hin jijjiiramte jechuudha. Sana booda gara biyyaa galla naan jettee maatiidhaan bilbilteef, maatii ishiiti bilbiltee fi ayyaana dhufnee isin bira oollatteen. Maatiin ishees koottaa jedhanii, achi maatii kiyyaaf isin bilbiltee ayyaana hin dhufnaa jetteeni, maatiin koottaa jedhan isaanis. Achii gara biyyaa gallee. Gara biyyaa erga gallee booda ayyaana maatii biratti dabarsine, bara haaraa maatii kiyya biratti dabarsine. Sana booda achi masqalas asuma oollaa, ati immoo ammasitti iddoo hojiitti deebii tooni, masqala gad deebitetti ayyaana asoollee tooni wajjin ol deebinaa naan jette. Achiin anis hin ta'a baqqaadheeni maatuma kiyya biratti ishii gatee tooni ol deebi'e. Ol deebi'e, sana booda as ergan as ga'ee guyyaa 2, naannoo guyyaa 2 3 nan bilbilaa fi silkii ishii yeroo haasawama oolte jechuudha. Anis hin dabbaraa laata maal jedheen, tasa jechuun ishii kaardis nan guutafe jechuudha. Ittiin waan ani ishee amanuuf nama biraatti ittiin haasofte dhee yaadu, garuu waanuma tokko tokko ittiin haa fayyadamtudha jechuudha. Sana booda achi na shakkeenis gaafa isheen bilbila haasoftu mucaasaniif bilbilee, naanaatti si bilbiltii kanaan jedheen. Eennaa bilbiltee turte eenyu jedhe. Maarrif maal si jette jennaan, akkasitti galaanodhaan adda baanee jirra waan ta'eef si bira dhufeen Finfinnee dhokadhee waliin jiraannaa naan jetteedhe. Anis nan rifadhee, gaafa ishiin akkana jettu rifadhee sana amanuu dadhabe, lakkii ishiin akkana jettuun jedheen. Nan amantuu jedhee, isin amanu, lakkii akkamitti akkana jettee, haadha manaatii waan ta'eef akkamitti sobdee toonii akkana isin jettiree jedheen. Ishee erga nan amanne sagalee ishii ta'uu waraabee si erga naan jedhe mucaan. Ishiin jedheeni, achi sana booda sagalee ishee waraabee na argee akkasuma jetteen jechuudha. Kana booda garuu guyyaa irraatirraa kaastee akka isa isaaf hin bilbillee jedheen. Na dhoowwarta naan jette, anis bira hin jiru waan ta'eef, qaama wal bira hin jiru waan ta'eef, waan barbaaddeetti sin dhoowwu, garuu maal bilbiltaaf reen jedheeni, ishii baqqaan bilbiluu naan jettee, sana booda ittuma dhiisne isa. Naannoo guyyaa 2 turree ammas mucaadhaa bilbileefane. Mucaadhaa bilbileef ammas shakkeetuma gaafannaa, mucaan nan dhufa naan jechaa jirti, akkaman godha naan jedhe. Si mari'ataa sanuu? Mari'ata. Dubartii keessa jalaa fudhachuuf deema. Sanuu immoo siin mari'ata. Dubartii keessa bira deemuuf jettu kana dhattee sirreessuu maaltu si dhorkeeti, Galaana? Sirreessuudhaaf yaaliin ture. Akkasuma maatii isheedhaaf bilbilee fi maatii isheetiif bilbilee fi, mucayyoon akkas akkas gochaa jirti, akkanatti kinoo mucaa akkana akkanaati bilbiltee tooni nan dhufee dhokadhee waliin jiraannaa jechaa jirti waan ta'eef, mucayyoo tana gorsaa, waan hin taane gooti, isinillee hin qaanessiti, anillee nan qaanaa jedheen. Achi maatiin hin gaafatanii, waan sana gaafannaan mucayyoo santu na gorsee, sirrumaa isheetu akkas godhe akkas godhe naan jedhee na gorsee, jaaladheeti miti jetteen maatii isheetitti himte jechuudha. Bilbileef inni koottuun jedheen. Koottennaan hin dhufu naan jette. Maaliif hin dhuftu? Sin barbaadu naan jette. Maaliif, akkamitti nan barbaanne ree, sin barbaadutti? Achi maaliif achi maatiidhaaf bilbileetan akkana akkas naan jetteen jedheen. Eeni waan baay'ee nutti himtee, akkas akkasii waan taane hin taane nutti himte waan ta'eef dhuftee toonii mari'annaa naan jedhan maatiin. Bakka amanuman dadhabee guyyaa sana baay'ee jeeqamaa oolee, hiriyoonni koo na hordofaa oolan jechuudha guyyaa sana. Ee, akka wallaaltee illee mana yaalaa ciisu. Sana booda guyyaa sana jechuun bakka sammuu kiyyaan hin jiru, baay'ee karumarra deemaa oolee jechuudha, waraqata baadheen karaarra deemaa oolee illee hin beeku jechuudha. Achi galgala guyyaa sana bilbileef isheedhaa bilbileefin, galgala baay'ee natti dhaga'ame, bo'aan oolee jechuudha. Bilbileef jennaan silkiin irraa kaasuutti. Achi ammas kan obboleessitti irratti deebisee bilbileef. Achi obboleessi hodhu galaanodha jedhee itti kenne, maal dhabde jettee narra cufte. Achi anis bakka gochuma ishii kana arguurra of ajjeesuu nama jedheen. Gaafan jalqaba fuula miidiyaa irratti baasu ani kana nama waan jedhu tokko barreesseen ture jechuudha, Facebook irratti baaseen of ajjeesuudhaafan ture. Akka tasaa hiriyoonni kun hordofaa oolanii guyyaa sana isaan manatti natti ol seenanii jechuudha. Manatti gaafa isaan natti ol seenan anis nan dhisee, achi rafinaa jedhanii tan rafe, garuu wanta hin taane, wanta hin yaadamnetu ta'e. Guyyaa 3 moo guyyaa akkas 4 booda waldaatti nuuf arge jechuudha. Churchiitti nageessanii harkii fi miilli kiyya hidhamee jiraayyuu, innaa anis nan rifadhe, maal ta'e kana jedhee jechuudha. Erga ofitti deebi'ee booda. Anaanuu gaaffii natti uumaa jira. Galaanoon na miidhe jetti moo maallatti narratti jaalate jetti moo, sababa malee miti beette, ati tarii rukutaan ture jettee tase tarii? Ani guyyaa sana bichaa jechuun ani gochaan ishee. Gochaan isheen gootu jechuudha. Gochaan isheen ana biratti gootu, ani nan dhiisee tana waan ishee jaaladhuuf dhiisee irra darbe malee, gochaan isheen gootu osoo nama biraa ta'e, osoo namni biraa bakka iyya bu'ee jiraate, miidhuu iyyuu danda'a. Ani garuu bakka baay'ee waan ishee jaaladhuuf nan dhiisa. Guyyaa tokko akka tasaa Adaamumatti waliin mana baankii deemne. Mana baankii erga deemne booda ishii dhaqee ani balbala irratti seeqa seeniin jedheeni, isheenis seente turraanan anis gaafa ol seenu hojjetaa mana baankii wajjin haasaartii bilbila laachafeerte jechuudha. Anis itti siqeen laalee, gaafa laalu bilbila irraa fudhachaa jira. Maali, akkamitti bilbila kee taasilaa waliin jirra dhee gaafannaan indee naa kenni naan jedheette. Nama bilbila gaafate hundumaaf kennitti ishee? Achi jennaan, akkamitti silaa waliin jirta, akkamitti isaa bilbila laattaf hin jedheen. Haa ta'u, akkamitti irraa fuutan jedheen, qalabatii godhatteerti yaa. Achi ani hin beekne kaan an jedhee, haa ta'u maamti jedhee man hin baane. Guyyaa sana baay'ee wal lollee, deemuudhaaf iyyuu kaatee bakka ishiidha garuu kan balleesse miti, anatu ishii dhiifama ishii gaafate jechuudha. Hin haftee gochaa baay'ee gooti jechuudha isheen. Gochaa baay'ee gooti, waan baay'ee sirratti argee garuu ilman dhiisa gochaa ishii sana. Achii sana booda ka nama biraatti heerumee hin jira naan jettee, inde eewutti heerumte ree naan, isuma dura walii gallee rusatti heerume naan jette. Ibidda jaalalaa, ibidda jaalalaa narraan dhabne narratti qabsiistee, eenyu qabaa jettee. Dhugaa dubbachuudhaaf dubartiin ishii malee jirti dheesii yaadu jechuudha. Baay'een jaaladha. Gizee na bira turtes immoo harka irratti ishii baadha, akka haadhi daa'ima baattu sanatti ishii baadha jechuudha. Waan baay'ee osoo ishiin gootu akka balleessaa kootti ishii dhiifama gaafadha waan ishiin balleessite jechuudha. Sana booda maatiidhaaf bilbileen, yoom deemte Finfinnee naanaatiin jedheeni, torbee guutterti maal maal naan jedhan, dhufteeti araaramtu miti, araaramtu jettanii miti, kana akkamitti yaada jijjiirtanii jedheen. Isa hin didde ishiin naan jedhan. Akkam, maal diddiree? Hin araaramtee didde ishii, waan baay'ee nutti himte, maal wanti ishiin nutti himte maatiin erga isiin natti himanii jechuudhaan. Naan jaalatu si bakka waan adda addaa jira beektaa, nuti wal ollaadha jechuudha, dura wal beekna, haaraa miti nuti waliif jechuudha. Maatiin ishiitis aniif ishiinis inni eessaa maal maal jedhu tokkos hin jira, immoo na ajjiisaa maal maal jedhu tokkos hin jira. Achi maatiin isaa sanatti himanii, anis bakka gochaan kun maali jedhee baay'ee mangaddee jechuudha. Gaafa ishiin nagattee deemte, erga ishiin akkas goote, gochaa ishee sana goote argeeti, ani baay'ee sammuun kiyya hin jiru jechuudha. Sammuun kiyya nagaa hin qabu, bakka gugubachaa uuman jiraadha. Innaa sana booda maatiidhaa bilbilee, ammas intala kana waamatiinoo yoo ta'u baate, yoo araaramullee baanne, dhugaan jiru bahee toonii ani ishii balleessuu fi ishiin na balleessuu, dhugaan jiru bahee toonii akkasitti qooda anis qiimii walitti qabannee toonii adda hafnu, araaramni nagaan addaaf wayya jedhee. Achii maatiinis akkas gochuu hin dandeenyuudhaan jedhan. Maaliif akkas hin goone reennaan, bakka gochuu hin dandeenyu kaan mucayyoon deemtirti, ishiis bakka fuunu hin qabnu naan jedhan. Andee akkamitti, dhala keessanii miti, akkamitti bakka fuutanii dhabdannaan fuudhuu hin dandeenyu naan jedhan. Ishii akkam wayyareen immoo jechuun, intalli kun ani ishiin homaa hin balleessine, wanta hin taane isinitti haamtu malee, mucayyoon kun nagante waan ta'eef gochaa ishii kana isin akkamitti ilaaltu jedhee gaafadhe. Yaa'u namoonni akka jaarsattis naa dhaqan, namoota ollaadha malee akkasitti nama naa quuqqamanii miti jechuudha, dhimma sana dhaqanii itti deddeebi'anii naa gaafatanii miti. Kana booda isaanis sin beeknu maal maal naan jedhan jechuudha. Abbaa ishiin naan jedhe sin beeknu kan gochaa ishee kanarraa bakka afuma dadhabeen, bakka baay'een itti miidhamaadha jechuun, ani waan baay'een itti dhabe jechuudha, ishii dhabe tooni waan baay'ee dhabeera, sababa ishiiti jecha maatii kiyyallee hin dhabee, osoo waan meeqa argu maatiinis dhiisi maal maal osoo naan jedhanuu jechuun. Qubeellaan har'allee sirra jira moo nama biroo waliin keewwatte? Harma ishiiti qubeellaan. Jaalala biraa keessan galee ati ammarraatti waadaa kee hin diigne. Waraqaa gaa'ilaa waliin guuttaniittu, waliin mallatteessitaniittu? San hin guunne garuu. Kanaafuu amma isheen tokko maal seete, jireenya jaalala keessattis haa ta'u, inni guddaan dhala namaa walitti dhufu onneedha, jaalala. Namni qubeellaa kaawwateef yookiin waraqaa waliin mallatteesseef osoo hin ta'in, garaa isaatiin yoo wal jaalate, dhuguma onnee irraa wal jaalate, wanti adda baasu hin jiru. Seerri immoo gaa akkuma aadaa Oromoottis, akkuma seeraattis immoo namni ulaagaa guutamuu qabu maraa ni guuttataan. Amma haadha manaa kootiyyuu jettee seeraan gaafachuu dhufu tarii se daangessuutti hin danda'an. Garuu wal fuutaniitu kabajaan. Marga ergiteetta, qubeellaa keewwatteettaa fi maatiin si bira galtee fuute, haadha manaa kee waliin jiraachaatidha kan jirtu. Garuu si dhiistee gaafa deemtu immoo ati immoo ittuu callisuun kun immoo. Nama tokkotti waa tokko itti baastee gaafa si ganamu jechuun, ani mucayyoo sanatti jechuun, ani waa'ee baasee osoo hin taane lubbuu kiyyootti baay'ee itti baaseen oole jechuudha. Nama jaalattuu fi amma namni baay'een kana na godhee, kana na gootee jedha. Akkanatti qabeenya koo akkas goote, akkas godhee namni walii mata. Gaafa wal jaalattu jaalala keessatti maallaqaa miti, lubbuu waliifuun kennita. Akkuma jettaa amma lubbuu kee kennuttu geesseetiidha ishiin dhabu jettee jechuudha. Garuu faayidaadhaan yoo qabamoo ta'e, ati nama sana deebit, namni tokko erga sirraa adda bahe kanan itti baase, kanan godhee yoo jette, ati duraan gaafa nama sana fayyaddu bitaa turtee jechuudha. Garuu garaa jaalalaatiin waan jaalattee goote tokko abbuma sanatti cubbuu ta'a malee ati wanta taatu hin jiru. Garaa qulqulluu waan jaalattuuf waan namni sun barbaadu omtuutti niphatiin jettee guutaafii turte. Garuu namni sun nama faayidaa ta'e yoo sitti dhiyaate cubbuun nama sanarratti. Garuu abbaan sunis otuma si jaalatu yoo rakkoon sin gidduu jiraatte omaa gochuun hin danda'amu. Waan sirraa dhaga'amutu immoo irra caalaatti fudhatama qaba waan ta'eef, dhugaa dubbachuu fi naanaatiitti kanan hir'ise tarii amalas ta'uu danda'a. Tarii ati isheen hubattu ta'uu danda'a. Waan baay'ee jaalattuuf yeroo baay'ee miiraarii keessa galuu dandeessa. Kunis obsa ishii dhorkuu danda'a, tarii hin beeknu. Mee atumta ofii keetiif naanaatiin kanan irraa dhabde jedhee yaada. Waan shakkitu jira? Kanan itti hir'isatte. Jiru. Jechuun ani wanti inni narraa dhabde jira dhee yaadu jechuun, ammaa yoo inni narraa dhabde hin jiru, ishiin duruma kaayyoo ishii ture jechuudha. Gaafuma Finfinneedha na bira dhuftuyyuu haasaa turte ishiin. Jechuun hiriyoonni koo illee quba hin qabu jechuudha waan sana. Kan abbaan amma ijoolleen asuma rusaan. Harkaa nyaadheen deemaa malee kan waliin jiraadhu kan jedhu dhagaa haasaa turte. Garuu ani waan dhugaa natti fakkaanne wantichi. Dhuguma hin gootis seenee. Si waliin qofa beeki jiruun koo haga dhumaa, ejjennoon koo jabaadha, qilleensillee narraasu, waadaadha, du'a malee homtuu gargar nun baasu jettee naaf seentee turteem, kakattee galtee irbuu. Har'a maaltu fidiree waadaa naaf galte diiddee orma jaallattee sirbu? Osoon kooti siin jedhee mataa irratti si baadhu, dhangaa jaalala dhugaa waakki malee siif laadhu, dhagaa jirmatti bu'ee of cabsee of kunuunsee, akka dhala dhabaatti ofirra si kunuunsee, osoon si gammachiisuuf ofiif gaddee laaladhu, of gatee siif jiraadhee ofirra si jaalladhu, biqiltuu jaalalaa koo kichummaatti kolaaftee maaf dugdanatti galtee imimmaan koo lolaaftee? Egaa erga deemtee tole kaa, iyyus bu'aa hin qabu, kanan sirraa dhabe immoo Rabbiin biraa hin dhabu. Har'a nama deessitus waliin turre kaleessa, naganteef sin abaaru, sin eebbisa maleessa. Jiruun sitti haa tolu, gammadiitiin milkaa'i, umuriidhaan jaariitii biyya lafaarra taa'i. Akka qaroo ijaatti hunduu si haa laallatu, kanatti filatte sun naa ol si haa jaallatu. Madaan jaalala dhugaa har'a na baasus kophaa, nana mana gaaf tokko kan har'a sii roobe kun naafis inuma copha. Gantummaa keetiin gargar cabnus akka dhagaatti, hamaa kee immoo hin fedhu, sitti haa tolu nagaatti. Heerumte, amma haadha manaa namaa taate nama bira jirti. Garuu ati ammayyuu garaa jaalalaa ishiif qabda, garaa dhiifamaa ishiif qabda. Mee maal jettaan amma? Tarii isheenis kan miidiyaa hawaasaa irratti barreessitu irratti, kan afaan keetiin dubbattu irra amanuu dandeessi. Yoo dhugaadhaan si jaalatte deebi'uu dandeessi. An akkanatti mul'ataa jirutti duruma naanaatiin otoo si jaalatte amma kana kadhatte, amma kanarra darbitee fi si bira teessee dhiira biraanuu gaafa abbaa manaa koo jettu iyyuu ati obsitee nama ilaalaa turte, nama dhaggeeffataa turte, amma kana nama dandeesseedha. Naanaatiin gara jaalalaa of siif qabaatte, honneen ishii banaa ta'e si dhaga'uu dandeessi. Mee maal jettaan naanaatiidha nama? Gaafachiiseen ture jechuudha. Amma samoonuma waa ishiitiif waan miidiyaarra deemu kana gaafachiiseen ture. Maqaan si badaa jira, silaa amma osoo deebitee, osoo mucaa kana haramtee gaariidha jennaan, ani maqaa kiyyaaf xaaxaan qabu, maqaan badee dhiisee nan galchu, biyyattis hin deebi'u. Nama na jiraachisu, nama bashannansiisee na jiraachisu bal'inaan jira waan ta'eef, wanti maqaa kiyyaas wanti na galchu hin jiru jette. Isheen nama heerumee toonii jiru waan ta'eef gatiifa naaf hin qabu. Amma otoo natti deebitee iyyuu itti lubbuu koo baastee deemtu malee na fayyadee yaadu. Galatoomii, ulfaadhuu, waamicha keenyas kabajjee istiidiyoo keenyattis waan argamteef ulfaadhuun siin jedha. Jabaachuu qabdaani. Kana booda waa'ee ishee irraanfattee jiruu mataa keetii gaggeessuudha kanati qabdu. Jabaattee miidhama keetirra caala toora miidiyaa hawaasaa irratti kan barreeffamaa ture mucaan kun galuu keessaa jechaa turan. Ati immoo galtee nama jabaa taate, nama jaalalaatonni keessa jaalalli ni jira waan ta'eef, nama biraatiif eenyu akka taate nama biraa gaafa jaalatte isheef galuu danda'a. Bultii kee keessatti milkaa'aa yoo taate, gara fuula duraatti jaalala rabbi sii qoodu irratti milkaa'aa gaafa taatu, isheenuu eenyu akka taate, galaanoon nama akkamii akka ta'e hubachuu nama dandeessudha. Deebitee ofishiif dhiifama dhuftee si gaafachuu dandeessi. Kanaafuu sitti hin dhaga'amiini, kan irraanfattee jabaachuudha kan qabdu. Ogeessonni xiinsammuus immoo jiru. Namoonni dhimma kanaan wal qabatee gorsa siif laachuu danda'anis jiru. Isaaniinis wal sin quunnamsiisa. Jireenya kee irratti immoo tasgabbooftee, nama cimaa taatee hojjattee, maatii keefis immoo yeroo kennitee jabaachuudha kanati qabdu. Eeyyee. Yaala, amma naa danda'ame, garuu baay'ee ulfaata. Amma naa danda'ame na yaala, yeroo tokko tokko wanta bakka jiraachaa waan jiru, garuu dhugaa dubbachuudha yoo ta'e jechuun, gaafa gochaa ishii kana argeeti bakka qalbii kiyyaan hin jiru. Baay'een wanta na cabseedha. Dhugaa dubbachuudha yoo ta'e jechuun, ani hojjedheellee jechuun bakka sirma jireenya mana jibbisiisee hojjedhee somaa'uu bakka bu'aas hin buusaniin, hojiis yeroo tokko tokko bakka nan deemaa nan dhiisaa, bakka maaliifi gochaa ishee argee bakka jireenyuma gochaan ishee baay'ee waan nama jibbisiisudha.